لا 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 ام غرز لا ام Heerumuu barbaada kan isaatti heerumuu barbaada. Achi. Jaalatee miniin heerumu kan Eenyu jaalatte? Nama jaalachuu dhabdee jaarsa malee. Usus Yemenitti heerumuuf dhuftee itti takkaffaa. Yemenitti heerumuu dhuftee itti deemnu duraan. Yemenitti heerumuu baadhee isa jaalatee mi? Jaartii sana agarree jaartii sana agarree isaan. Agarree kan isin ayyattee muummaa rakkoo barreessitanii. Maalirra qabaattee jaarsi maal jaalatte? Walii la mustariyaa dhaabbadhu. Kabajaa mana kanarraa bahi. Baalagee ati duraan irra mana kiyyaa bahi atummaa mataa keetuu gabbeen irraa illa. Anillee jalaan deema akkas ta'u. Intalus intal mana kanaa gabbee miila si cabseeti mana isaa kaayata maal kabajami baalagee. Itti meera hin jenne itti meera hin jenne dur. Hin beekani narraa bahii mana kanaa Ati maal itti himite? Kabajaan mana kana irraa deemee jella. Hin beekan nama akka keetii mana ulaatii hin qabatin irra booda yoo nama taate jella bahi. Shashamane, shashe, shamarran shashe, shashamane, shashe, shakure shashe, shashamane, shashe, shamarran shashe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Shaasheetu akkamii nagaa fayyaa qabdanii? Akka nagaa fayyaa qabdan abdiin isinirraa qaba. Har'a eessaa dhufte? YouTube isaanii irratti naan jechuu maltanii. Kanii naan dhufe har'a haajiin reefum tana na dawwalee ture. Annaa mukaanus irratti piraankii dalaynaa piraankiin dalaguu barbaada naan jee piraankiin kunis kaakee miti yoo jettan anaa fi haajiin akka nama wal jaalate taaneeti. Mukaanus irra piraankii dalagu deemnaa. Mukaanus mana kaan jirti hin rafne illee numa gachiiste akka namni dhufuu jirus wanta kan beektu ani immoo korfaa kiyya keessatti hin dhokodhee isiniif haasa'uu jira. Hanga haajiin dhufu kaameeraa dhokeesseetiin waa hunda qopheessee eegaani anaaf inni wal jaalannee jira kurfaa takka nuuf kennii bakka anaaf inni itti jiraannu achitti isaa bakka biraa osoo ta'in jaarsi isaa waan sodaachuuf jecha hanga fuula duraa kana asuma wajji jiraannaa san booda immoo mana laallannee sirraa baana hangasuu kurfaa takka naaf kennii jaanii mukaanusin waan naan jettu mee ni ilaalla walumaan kan laallu taa'e isinillee du'aa inaaf godha. Hayiikaa kun hordoftoota Shaasheetuuf kaameeraa dhiyeessee fi jira. Inninis na dawwalee dhiyaadhee hin jira waan naan jeefiin kaameeraa amma dhokeessee fi hanga inni dhufee xiqqoo turus turuu baattus malaa mee waan mukaan sun naan jettu wallahi iddoo takkaan sodaachuu jira. Hangasumatti waliin yaani mee du'aa isinis nuuf godha mukaan sun tumtu jeetiin abdii qaba. Kunoo kaameeraa dhokeessee hin jira. Hordoftoota kunoo isaan isaa ka dhufee nama biraa ta'us hin beeku isa na fakkaata hoo isaa ta'e daleene jechuudha. Maal? Eh? Eh? Si isa dhufee? Nagaa jirta. Fayyaa kee. Yaa maatiin kun Akkam jirta? Dhufsiirta? Yoo kunoo kaameraan asirra. Anuma kan isa. Mukaan nagenne Dage. waan qabdu Waan kana. rafu jirta isaa jirti. Nama cistaanii mucaa horofisuu jirti. Kalas nama dhufeessa barbaade taani sanboota boombii turuun si gale jaaladhee jirti. Anuma wanni dhoksee dhufte atu. Kabajamtoota keenya hanga xumura sagantaa heeruma hordofaa affeera keenya amma isin jettu mukaanus hin nyaattu. Arra biraankii boombii dhusuu hin jechuudha boombii dhusuu hin. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam Mukaanus akkam? Nagaan. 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 Jirta akkam taate? Akkam Nagaan. nagaa? Fayyaadha. Ay, sin taa'anii suuraa. Akkam jirta? Fayyaadha. Asii wanta barreechi. Wanta barreechi. Daa'imni akkam? Nagaa wallaahi. Bar daa'ima duusu jira. Imaaniin bar dhufee akka jennaani. Akkam nagaati? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa qabda. Jiruun maal fakkaata? Alhamdulillah wallahi. Nagee. Daa'imni si guddatte? Guddatte wallahi. Maasha Allah. Dhalachuu dhiyoo malee guddachuu hin dhufu jedhanii. Dhumuu biyya sana gara mudaa guddachuu nama jirtu. Eh, Alhamdulillah. Akkama tufi? Nagee wallahi caaltuu nagee qabdi. Caaltuun nagaa siiti. Dalageerti. Eh, isin bakka dalagaa jirti. Alhamdulillah wallahi. Weerra kunoo wanti isa. Baga jiraatan. Kanneen wallahi. Yaasin akkuma nagaa isaati gurguruu qabdan. Dabalata. Inni dawala walla fayya qaba. Nagee qaba alhamdulillah. Haajaa wayii si bira dhufe beekta. Maal ayyamti nagaa? Walaa nagahuma. Haajaa dirqama wayii fi haajaa daruurii akka ati waan ani si gaafadhe kana naa kennitu illee abdii sirraa qaba. Waan nama kana yaati. Uumaan an qabaadhu taanaan. Ee sanumaafuu silaa wayii nama biraa bira deemuu dadhabeeree namni biraa namni baay'ee nu osoo jiranu sima bira dhufe. Tama maali walla. Dandeenyaan mataa yoo gubba walla. Mukaan zubeeta xiqqoo haajaa guddoo garuu ati akkana salphifne illee abdii qabamee akkam jetta waan kana dandeessa. Haajaa guddoo akkam? Waan hin dandeenye? Laala homaa dandeessu malee homaa kan kee irra jiru. Barbaachiste. Maali? Wanti dhufeef garuu himallee jedhee sillee qaanfachuu jira beekta. Waan qaanfattirree khalaas. Waan himuu teessu takka maarraa qaanfatte malee himuu teenye malee. Himuu deemnee lubbuu ofitti guraartee nama guraaru osoo hin taane numa himuudha. Sibiila mana gurfaa tokko barbaade. Afaanus. Manarraa si baasanii? La manarra nan baafne. Maallaqa sitti da'anii ree? La maallaqa ne manni kiyya ka duraa akkuma jiru ta'eeti amma mucayyoo wal jaalanne kanaaf amma naannoo keenya san galchuun feene manallee beekta. Miciyyoo wayiiti. Eh, Jaartii qabdaa miti mana alaa mana qabdaa bultii qabdaa. La inuma qabaa garuu isuma eeyyamsiiseetu Eenyu eeyyamsiiste? Caaltuu illee eeyyamsiisee jira. Caaltuu akkamitti si eeyyamti fuudhuu biyya tana keessa namni jaartii takka bulchuu dadhabe lama bulchuu dandeessaa ilmoo namummaa taphachuu feetaati. La na isin bar akkinaa jette naannuma kanatti hin bakkuma an jiru natti fidin malee bakka biraa narraa fageessi akka barbaade godhi Bakkaan hin jiru natti fidin sanuu dubbiidha. Osoo jaartii isii osoo fedhii isii guuttee fi bulchutti hin jirre jaartii lammaffaa irra barbaadu sanuma tanummaan jaarsa namatti heerumuu deemtu sanoo baalageenis. La anamma walumaa gala diiwaana kanallee yoo ta'e gurfaa kanallee yoo ta'e yoo diiwaana kanallee ta'e haga mana gad dhubbaatame takkaaf mukaanus. Wallaahi sa'a takkaaf mana kiyyan teessu wallaahi eenyu dhufe. Mukaanus dhageessa. Ani si himee barammoo. Boo. Baalagee. Ati amma qorfumata kanaa kan isin jeenyu hayyamiif kan sore. Qurfaa takkaa miti waan takkaa qofa. Aboochi deemnirraa. Kanus Armaan itti jira bira eebbida. Abdii dubbii qabdaa obsimeeti. Yoo dullaa si maruu. Hordoftoota kun akkuma agartanii mustaraan hedduu takka lola jirti isa taate. Maal itti isaa jira? Maal itti isaa jira? Mukaanus bar an bar nan qaanfachiiftu jedheetiin si bira dhufe ati baatuma takka Nan qaanfachiistu ati? Baatuma takka Takkaffaa jaartii qabda tamaa obboleessi kiyya. Baay'ee takkaafi miti sa'aa takkaafuu mana kiyya dhalaa fitachuu siif hin eeyyamu. Fidachuu fi miti bar. Silaa jaartiin qabaanne har'aan tana kan hin qabu keessaan sii gabbaa yoo feete tamaam laakiin har'a osoo jaartii qabdu jaartii isaanuu fedhii sii guuttee fi niirtaati. Mukaanus bara walii gallee caaltuu bar yoo feete dawwaltee gaafachuu hin dandeesse caaltuu walii gallee jirra. Tole waa hundumaa rakkoon qabu. Haala mustaraan shari'aan hayyamee jiraati isaa hayyame kaalee. Laa an feete walii galaa feetan dhiisa waan na qe'an bakka biraa barbaaddadhu. Ati bakka biraatiin mee gurfaalee dhiisi majlisa kana anatu saala gagguureeti haga baatuma takkaa fi farshadhee keessa Meesh farashatta meeshaan tiyyoo wayii karaa firaa kafaluu dadhabeen meeshaa tiisaara gurgurtee ta'e farashatta inumaatu jaartii irrattis fuutee inumaa umma kaanus biratti hajjiin jaartii dhiiseetu umma kaanus mana handitee fi bira galchite aanaan jaanii tabi baalageen silaa. Taa jaarsa namaa heerumuu deemtu san tan qaanfannaan biyya kanaa duraanuu tartiiba hin qabdu. Laa ummu kaanus laa dhalaa isiillee wannaan jedhin kaatu maal ta'a nu walii gallee mucayoollee. Feetan walii galaa feetan dhiisaa garaadhaan jaartiin yoo si hayyamtee hoo jaartummaan abbaa feetee ta garaadhaan jaarsi kiyya haa fuudhu jettu hin jirtu aslan. Isin jettee miti. Wallah bultii tiyya hin diiguu bultii tiyya hin diiguu waan si jaalattuuf bultii tiyya eddaan ifin isa dhabu hayyee jetteetuma beekaa hayyee sin jette malee jaartiin jaarsaan fuudhu jettu hin jirtu garaadhaan. Mee atama Osuma qirrii qabduu haa isin Mee atama baatuma takkaaf yoo gifrii takkaan gorfaa takka baatuma takkaaf baate haga ammana barbaadadhee mucayyoo tana baatuma takkaaf haga isin keessa galtu mee. Way baay'ee takkaa fi misaa'aa takkaa fi mana kiyya waliin neetuu siin jee dhalaa caaltu tun ta'een ta biraa takkaa waan beeku. Jaama qabdu wallaahi gizeen isin aslan gizee dhalaa miskiina harkattan wallaahi laazima kana isin goggodhaa dhiiroo. Ati kan mustariyaa inni fedhe inni Ati maal si naqe osoo afaan kee liqabi taa'e waan akkana keessa si. Namni maal qaanfachiista ree? Si naqu haates keessa immoo. Leeshi namni na naqa. Akkamitti naqaati maa dakalish? Tokkottoota naaf isaa walitti haasuu jira mana kiyya na gaafachuu jira fedhuun hin dide fedhuun hin dide fedhuun hin dhiisa. Gara naara Gisee mustaree wallaahi alatti yoon isin harka isin hin dhiisu mana kana nama fiduu dhiisiin maatii tokko. Ummu Kaanus. Ummu Kaanus dhageetta. Ummu Kaanus dhageetta. An takkaa mee guyyuma takka waa si gaafadhee beeka. Waa si gaafadhee sirraa dhabee beeka. Nan gaafanneemi waan hin taane na gaafattee narraa dhabdee. Waan nagayaa silaa na gaafatte irra caaltuu hojii silaa mana sana irraa isin baasanii takka takka wanni takka isin mudattee mana kana irraa naa bayeette irraa usiif hin ba'a. Laakiin dhalaa biraatiin fide jechuun mana kiyya hulaa tiyyaa waan qabattu tamaam minumaa waan biraa dhiisi. Ati kan Shaaraan yoo isin argee isin hin dhiisu wallaahi laazim siif isii waan rabbi naa haa agarsiisu. Jaarsa namaa osoo jaartii jirtuu lubbuun deemtu dhaabbattu mul'attu qabu jaarsa namaa jala. Maali dhabdee dhiiraa? Ummu Kaanus an bar wayii waggaa guutuu as galee sun jiru mee tama meeshaa kanallee anatu saala si gura baatuma takkaaf na gargaara baatuma Meeshaan kana tiyya gargaara. saala guuruu maal akkatta ati meeshaan tiyya kiraa tiyya kafaleetiin jiraatu jira wayi nama kiraan irraa kafale siin tiyyan meeshaan tiyya haadha teessu irraa kafaleetu jira meeshaa tiyya gagguuruu maa dhibamta ati. Ati obboleessa hin qabdu mee Obboleessa qabaadhus obboleessa kiyya dhalaa irra dhalaan naanneessu kanaa musaan dhalaa takka fuudhee jala taate akkitti isaa danda'ee. Bar maali afur fuudhaa deemnee hoo Intalli si afaan koo qabii siin jee bareetu maa afur fuudhaa fi afur fuudhaa keessa maa sesseente jaarsa kee akkasirra fuudhu ni fetaa yoo yoo teeru. Ati kan hoo qabeenya qabaate maal rakkoon qabu. Qabeenya- Narratti wayii fuudhe isii hayyamsiiseetii mi adi. Hayyamsiisoo. Ayiga takka hayyamsiise adi hoo qabeenya qabaate. Sinna wayyee si maal Tama ijoolleedha. la Ummu Kaanus mana keetti deebire mee naannoo kana warra ollaa kana uummata ollaa kanneen Manni lafa hin jiru. manni ati beektu ni jira. Hin jiru manni. An bar naannoo kana wanni galchuudha Yoo iraatee yoo sitti hin himu. Naannoo kana wanni galchuudha caaltu naannoo kanatti hin galchinii. Anaafis wal arguu feenu garuu bakka barbaadde narraa fageessi fuudhii naa Ati waan jennaan. jaartiin ta'e arguu hin feene jaartii ta'e rakkoo fi bal'oo keessa wajjin rakkattanii hojii jiraachuu jirtan leesh maaliif gootaa waan isiin harkaan feene harkaa hin fedhu siin jette si hayyamuu san dhugaa seete. Jaarsa kiyya hin dhabuu jettee jaalli jaalattuuf si hayyamte si hayyamtalle hammi ishee mataa nu wareersinaan yaa obboleessa. Tole hundaa diddee bire hundaa mana biraallee ollaa kana naa lalle jennaan didde asillee yookaan gurfaa kan naa kenne jennaan didde diiwaanuma kanallee kan wannaa gaggurree farajannaa jennaan na didde haya walumaa galatti mee haya bor wajji deemiti. Yeroo mana nikaa hojii jennu yookaan ofii hojii deemi yookaan immoo dhiira wayii barbaaditi mee akka obboleessaatti bakka naa buusi. Leesha waan obboleetti tiisii kan nu deemu waan immoo tiisii kan nu deemu kan inni fi bakka sii buusutti eenyuun bakka sii buusu. Mucoon si malee nama biraas hin qabdu bakka kun duuba. Mucoota misin tana waa ana malee nama biraas hin qabdu. Tam isin eenyu isin sila. Imaan egaa. Wallah hanjamaa irraa lafa kaa'e beeti. Laala hanjaa miti kaa jechuudha. Hanjamaa bira jirtan malee maal akkuma. Maa kun hongan gaafata himaa. Intal maali? Eh? Maali haa? Maal jechu jiranni? Ee kanaatu itti heerumuu barbaade. La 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 amma kanas la Heerumuu barbaade kan dhufa isatti heerumuu barbaade mini heerumuu kan jechuudha. Eenyu jaalatte nama jaallachuu dhabdee jaarsa namaa malee. Usus Yemenitti heerumuuf dhuftee itti takkaffaa. Yemenitti heerumuu dhuftee itti deemnu duraan. Yemenitti heerumuu baadhee si jaaladhee mi? Jaartii sana agarree jaartii sana agarree jaartii Agarree kan sin hayyamtee maal rakkoo qabu mustariyaa. Maalirra qabaattee jaarsa namaa jaallatte? Walii ga la mustariyaa dhaabbatu. Kabajaa mana kiyyaa irraa bahi. Baalagee ati dubartii mana kiyyaa bahi atummaa mataa keetuu gabbeen irraa irraa. Kanaaf gabbeen irraa. Anillee jalaan deema akkas ta'uu. Intala sun tan mana kanaa Itti mee- gabbee la- miila itti si cabsee fi mana isaa maal kabajame baalagee. Itti mee Irra naan kana gabbee hojii. Itti mee naan jenna dur. Hin beekani irraa bahii mana kanaa hojii. Ati mana itti miti. Kabajaan mana kana irraa deemee hojii yallaa. Hin beekan nama akka keetii mana ulaa si qabatin irra booda yoo nama taate yalla bahi. Yaa ta'u mustariyaa jee kan isitti barbaada. Isitti lammiin barbaada kalaas isaan heerumuu barbaada. Kanas kootu kootu umma kanas. Kabajaan qabdu hojii. Achi mana kanaa irraa bahi. Biraan jira deemu jira walla. Kootu as laala. Wallaahi gabra. Baalagee. Tole, mustariyaa kun akkana boombii itti dhoofne, ummu kaanus akkana boombii itti dhoofne piraank ajaa'ibaa irra hojjenne jechuudha. Mee ummu kaanus maal si dhagaye piraankii haaraa kenna karraa kanarratti, mee maal si dhagaye? Namni bar dhalaan irra fuudhan illee numa irti gisee hajjiin caaltuu irratti hin fuudhaa jee, caaltuu miskiina tokko ba kaayan afaan kaayan nama hin ciniinne keef maali? Wallaahi sukkarri na ka'ee hogguu duraa hajjiin irra booda mana kiyya hin dhufin jeetii yaadu jira, inumaa isii dheennaan hayya. Mee ummu kaanus billaanis dhugamaanuu mucoo tana naggu. Osoo hojii dhugumaanuun jee namni itti biraan keetti eega fixxe, biraan kee gatee biraan keedha kalaas. Piraankiin mitaa dhugumaan hin jeese. Amma Dhugaan umma kaanus wali kannitee malee namni naan jiru jira osmeeti mee jaartii irra fuudhanii jira, jaartii ta'e baan jiru. Laa maa shari'aan musliimaa afurii ni iyyama, kanaafuu. Shari'aan Tolee musliimaa si gurguraa, ati nama gaariidha naan jettee maa naan jajjabeessita kana balaa buuftee akkanatti gootu ummu kaanus mee. Anaaf ati bakkuma kana walii qabna. Tabe wallahi lazimee akkana walii qabna, akkana wanni akkanaa yoo dhufe akkuma biraan kee kanaa jedhama wallah. Tole imaana. Anaatu wanni viidiyoo kana isa inni naa dawwaleetiin an viidiyoo dheessee malee inni dhufnaan. Ummu kaanus walumaa galaatti baay'ee nama cimtuudha. Anatu isii dawwaleeti kaameraa naa dhoysii dhufu jira, ummu kaanus irra piraank akkana dalannaa jedhee isii waliin marii qabna Dhalaa mana jechuudha kana isiidhaan. keessaa laal hundaa'u miila isaan caccabseetiin achi isaan kaa'e. Yamanitti heerumuuf hin dhufne naan Yamanitti jette. heerumuu dhufte, yoo heerumtellee haa jaarsa namaan heerumtu, nooma firii tokko haa homaa takka jalaa ciiqin hin jenne heerumte malee, jaarsa namaa haa heerumtee booda mataan si horeeree jaartii isaatii fi maaleesh bultii namaa diiguu jechuun bar hiree fi taphachuu jechuudha. Imaane maal gonaree karaa ummu kaanus didde. Maluma fuunetti mana kana. Uleen irraan fedhi wallaan. Waan nu hordoftaniif baay'ee galatama, kabajaa ulfaadha isin jenna. Ummu kaanus dhugaa baay'ee nama cimtuudha. Nama caaltuu ni jaalatte, akka ajaa'ibaa jaalatte, akkana naa loluu isiitiif. Mee maal si dhagame piraank irratti? Aarti, baay'ee baay'ee aarti na fakkaata. Wallahi dhugaan inni aaree lennu maaliif gizeenii fi namni tokko ififuu biyya namaa kana keessatti wajji rakkachaa bal'oo fi rakkoo waa hunda wajji harkaa wajji dabarsa. Kana keessatti gizeenii fi abbaan warraa tokko immoo dhalaa biraa ija itti wanti jajjee. Bas haa hedduu takka nama aarsa keessiin manaa arabaa daleeydu. Keef gizeen hin fuudha. Walla waan sammuu naman seenne hedduu takka sammuun ta'e na rabbashamtee an dhugaa himuudhaaf, yoo silaa tujjaara ta'ee villaa qabaatee jaartii afur danda'e illee haqa isaanii eegee dhugaadha. Laakiin amma diliin sirrattis hin deemti. Jaartii eetii sirrattis diliin sirratti deemti. Jaartii eetii irratti hin deemtu. Saniifuu jaartii fuudhuun warri biyya namaa keessa jiru kun dilii gurguddoodhaan isin jaa dilii firratti Yaadina. jirtanii. Atis jaarsa namaa heerumuun sammuun itti rabbashamuudha. Hammi Tole, kabajamtoota keenyaa, gamanumaan piraankiin kun barumsa guddaa qaba jechuudha. Gamanumaan warroonni jaartii takkitti osoo bolfachuu hin dandeenye jaartii biraa fuune jettee. Halaata wallaa. Warri azal jirtan akka barumsa irraa argatan abdii qabna. Ummu Kaanus illee asumaan jabeessaa, Iimaan Tubii illee asumaan jabeessaa, Shaashee illee kun isin wajjin jiru kana waan nu hordoftaniif baay'ee galatooma, kabajamaa ulfaadha isin jenna. Hanga yaada biraatti wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaashamannee shaashee shamarran.